Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Barnoota keenya kutaa 42ffaatiin jecha sagalee kutaa lammaffaatiif isinii qabannee dhufnee jirra. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti hudhaan mallattoon ishii kam akka taate, hudhaa yegguu akkamii akka fayyadamnu isaan kana waliin ilaalleetu jirra jechuudha. Hudhaan bakka kamitti akka galu, faayidaan isaa maal akka ta'e, mallattoon isaa maal akka ta'e ilaallee, akkasumas jechoota muraasa ittiin ijaarree waliin dubbisaa turreerra. Har'as immoo kutaa lammaffaa isaa kan waliin dubbisnu ta'a. Isaan kana egaa yaada hamma tokko jecha sagalee hudhaa irratti ni qabdu waan ta'eef isinis nu waliin dubbisaa shaakalaa deemaa isiniin jenna. Haga xumuraatti nu waliin ta'a. Mu saa uu musaa'uu musaa'uu ur gaa aa urgaa'aa urgaa'aa a ma e ama'e ama'e har ca e harca'e harca'e moo aa mo'aa mo'aa ba ri e bari'e bari'e mi'a mi'a moo e mo'e mo'e hun daa e hundaa'e hundaa'e daa ii ma daa'ima daa'ima ka i ka'i ka'i haa taa u haa ta'u haa ta'u moo aa chuu mo'achuu mo'achuu baay ee baay'ee baay'ee taa e taa'e taa'e boo ba e boba'e boba'e dan da a danda'a danda'a xaa oo xaa'oo xaa'oo gaa ees sa ga'eessa ga'eessa boo ii cha boo'icha boo'icha gur uu gur'uu gur'uu ji'a ji'a na'e na'e faca'e faca'e boora'e boora'e mari'ate mari'ate beela'e beela'e ari'e ari'e ho'ise ho'ise moofa'uu moofa'uu ba'aa ba'aa ba'i ba'i fo'e fo'e taa'i taa'i kaa'uu kaa'uu ho'aa ho'aa kosaa'e kosaa'e ajaa'e ajaa'e ce'e ce'e waa'ee waa'ee. Barnoonni keenya jecha sagalee hudhaa kutaa tokkoffaa kutaa lammaffaan kan armaan olii turanii, barnoonni keenya kutaa 43ffaan akka itti fufetti jira. Warreen kana irra deddeebitanii shaakaluu hin dagatinaa isiniin jenna. Nagaan nuuf turaa, galatoomaa.